Yaa fitna Abaa Bakriin keessa dabarfate, dhaamsi ergamaa Rabbii tokko yoo hir'ate, kophaa koollee lola malee hin dhiisu jedhee murteeffate. Murannaan isaanii biyyaaf humna taate, hattaa Umarillee kan duraan laaffate. Abaa Bakriin akkas jedhee itti dubbate, Yaa Umar har'a maaluma si mudate? Yaa Umar har'a maaluma si mudate? Dur jaahiliyyaa keessatti leenca taate, biyyi dhageettiidhaan maqaa kee sodaate, har'a islaamummaa keessatti maaltu si argate? Dubbiin isaanii sahaabota garaa nyaate. Umaris dammaqee mudhii jabeeffate. Dubbiin sun ummata hundaaf dawaa taate. Isaan bira dhaabbate xinnaa guddaadhaan bifadli rifqika yaa qaahiral kawni. Qofa garraan gaa dubbiin baddee beekasanii waan akkana. Akkasillee godhu jedhan duuba. Darajaa namni gartee isa tuffatee akka gartee safaaxaa itti godhan safaaxas hin godhu duuba. Akka namni safaaxaa itti godhullee odoo hin goonetti qissaa babbareedaa ummataa himee gammachiisa ture. Faqad wahabahu Allahu azza wa jalla rabbiin ni kenneef hadiya wa samtan haala bareedaa kenneef. Wamanahahu qabuulan wa ta'siiraa, fudhatama kenneef Rabbiin nama biratti, wa ta'siiran nama faaneysuu, jechi inni je'e nama faaneysuu san Rabbi isaa kenne duuba. Jechi inni je'e nama faaneysuu, ammas wanni inni je'e ummata biratti qeebalamuu Rabbiin kana kenneef je'an duuba. Fakaana annaasu izaa ra'uuhu fi suuqi, ummanni hoggaa magaalaa keessatti argan, Wahum ghaariquuna gaafiluun, isaanii duniyaa jala badee uf dagate kana hogga isa argan, intabahuu, ni dammaqan namuu, fazakarullaha azza wa jalla, Rabbi zakaranii, wahallaluu wakabbaruu, laa ilaaha illallah wallaahu akbar, isuma arguudhan zikri seenan duuba, li'annahu zikruma lafarra deemtu inni matumaa isaa ta'u. Shuf, isa hogga argan zikri yaadatan duuba. Baadiyyaa keessa hoggaa namni ijoolleen hogga dur horii eeynu nuti nama akka darasaatii fi nama koofiyaa qabu hoggaa agarre aliif baa taa jenna bakka jirru duuba. Li'annuu nutiin kun ni qaraan, namtichi kun nama qaraatiiti jechuu beekna, namtichi akka darasaa sheekaa kun waan akkanaa fedhaa tana beekna duuba, aboo ijoollummaa sun ajaa'iba bara. Kunis qula uzu rabbi naas qaraa, kunis namuu bakkuma beeku, kunis aliif baa ijoollee ni qaraatanii jedha inni gurfe ee ni qaraana jedhaniin duuba. Li'annuu waan namticha kana fakkaatu garraan waan isaarra buusaniif nama waan isa fakkaatu qaba duuba. Silaa walli isaa arganii ijoolleen takkitti beektu walliftii beektu. Egaa takkitti beektu itti darbitee sanuma jettiif duuba. Li'annahu namtichaa warra sani haa waan san jedhaniif waan inni fedhu san jedhaniif duuba. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Rabbi nu haa eegu duuba. Akkasii hogga sheekha argan namuu bakka jiru laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu hunama subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar jechuu daan. Li'annahu zikruma lafarra deemtu inni duuba taasa subhaanallah. Matummaan isaatu zikrii lafarra deemtu duuba. Allah sheekha ajaa'ibaati. وهللوا وكبروا. وكانت سيرته العملية، seenaan isaa adeemsi isaa ka hujiidhaa ka inni diini dalagu kun, khayra murshidin linnaas, irra caalaa waan nama qajeelchuu taate. Afaan dubbatuudha bara afaan hin dubbanne ufumaaf nama Rabbi zakkaru, ufiifuu Rabbi zakkaraa waan deemuuf namni isuma arguun zikri yaadate. Famaa arada lahu amraani, wanni lama hoggaa isa dhufte, fi tijaaratihi, naggada isaa keessatti, illaa akhadha bi'awthaqihimaa fi diinihi, ta diin isaa keessatti irra amanamtuu qabata duba. Ni naggadaami, naggaduma kana odoo fiiguu waa lama yoo irra wal qaban, wanni sun ta diin isaatiif irra wayyaa qabata jedhan, odoo duniyaan kasaartelleedha duuba. Nama jabaa ture duuba, maallaqa jala goree amantii isaan balleessu duuba. Hasan al-Basriin akki jee, nuti naamusa keenya carqeessineet duniyaa teenya gabbifnee jee duuba. Inni waa lama yoo irra wal qaban ta diiniif irra wayyaa qabata, odoo khasaaran duniyaaleen itti dhuftee jee duuba. Wa in kaanat fiihi khasaaratun tusiibu duniyaahu, odoo khasaaran duniyaa isa tuyxullee itti dhuftee. Yaa shaayii kee jedhaa deema aboo, ati dhaamsi waan kana murwa deema, shaayii fudhadhaa baay'ee booda yeroon isin dura dhumte hanga shayii dhaabuu eena jettanii booda nagabinaa. Deema. Jazakumullah. Deem gadi baay'ee. Hin deemin ala zikr. Taa'e. Shaayii dhugaa jenne malee bayaan jenne. Dhaggeeffatuun ni ta'a dhugaadha homaa ta'e maafi mushkilaa inshaallah. Jazaakumullahu khayr. وكانت دقة فهمه لأسرار الدين أجايب ربي لا لا وكانت نتات دقة فهمه hubantiinsaa gadi qilaawuun laala li'asraari diin iccitii amantii tana iccitii diin kana gadi qileeysee beekurraa kan ka'e wasixhatu nazratihi ilaalchi isaa sirrii ta'uun ilaa maa yaxillu wamaa laa yaxillu waan halaal ta'uu fi waan halaal hin taane bareechee adda beekurraa kan ka'e yeroo garii qacello amantii hubachuunsaa tadfacuhu ahyaanan yeroo garii isa kaafti ilaa bacdi almawaaqif ejjannoo garii allatii tabduu gariibatan licuyuuni innaas waan ilmi namaa irraa ajaa'ibu san isa dalaysiifti yeroo garii li'annahu amantii qacelloo gadi qilaawee waan beekuuf waan amantiin taate waa garii hoggaa inni dalage namni gariibatti taati jedhan duuba akkamii akkana godhe namtichi kun jedhanii namni irraa ajaa'iban jee mee sanirraa fakkeenya laal min dhalika anna rajulan namtichi tokko iyyaala suuq tokko idda'a alayhi kadhiban kijibumaan irratti himate anna lahu fi dhimmatihi dirhameyni qarshii laman sheekha kanarraa qaba jee duuba namni gariin barka bishaan akaawe bar inni amma maaliif deema barcuma guyyaa tokko irraa hiikuu deema duuba li'annahu sheeyni aboo qarshii sanarraa qabda jeen karaa akkaru kirkirii dheefa'uu na kenna nagaani fudhadhee kuta jechutti niyyate duuba Rabbi iyyaala suuq tokko sheekha qabee subhaanallah qarshii laman irraa qaba dirhama laman irraa qabaa jee duuba. Fa'aba an yucxiyahu iyyahumaa kennuuf dide duuba. Amma silaa nu taate sheekha kana wajjin dubbatinii kana itti kenni firraa numan jedhanii kennuu dide duuba inni. Mee dubbii ajaa'iba hunoo gizee garii akkanaa seena jallaal. Kennuuf dide duuba. Faqaala lahu rajulu atahlifu sheekha naaf kakatta jee bar namtichi bar namtichi kun iyya rasuuki bar haa naa kakatu sheeyni qarshii laman irraa qaba haa naa kakatu jee bar inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun وهو يظن إنني يادي أنه لا يحلف من أجل درهمين سلا شيني شيخ قد قرشي لما جيت كخاتو ناخن نوفتا جيبر يا رسول بر irraa hin fudhadha jee haana kakatu isheen jee bar qarshii lamaan irraa qaba narraan qabu jee haana kakatu jee jentu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun aboo maal taate yaa mucaa yaa iyyaala suuq faqaala na'am eeniin kakadha je'eetuma wa halafa lahu kakateef wallaahi ni saantima tokko narraan qabdu jeen Hoggaa kana maal jaan ormi asi dubbiin gariin isa sheeyni qarshii lamaa jecha maa kakata ormi kunis je'ee beeke amma abbaan fedhee hoo kanarraa kennaa sheeyni maa qarshii lamaa jecha kakata faqaala lahu naasu ormi ni jaan yaa abaa bakri jedhaniini abbaa bakrii jedhaniini atahlifu min ajli dirhameyni sheekha qarshii lamaa jecha kakattaati qarshii lamaa jecha kakattaa sheekha wa anta alladhii tarakta amsi khaleeysa rabbii jecha 40,000 dirham laal dirhama 40,000 lakkifte kaleessa bilaashi dhiifte fi shay'in raabaka waan si shakkisiise sanii jecha mimmaa laa yartaabu fiihi ahadun ghayruk waan namni biroo keessatti hin shakkine laal waan nama biroo hin shakkisiifne dirhama 40,000 shakkii jecha kalee dhiiftee har'a qarshii lama jecha kakattaa sheeka jedhaniin duuba mee dirhama sana akka itti dhiise gad deemnee laalla qissaan kun ni jira 40,000 kasaare duuba guyyaa tokkotti diinii jecha duuba subhaanallah dubbii ajaa'ibaati duuba gaafa sanuu dirhama 40,000 dhiifte har'a kamii qarshii lamaa jecha kakattaa jedhaniini faqaala na'am ahlifu eeniin kakadha jeen duuba maaliif فإني لا أريد أن أطعمه حراما وأنا أعلم أنه حرام حرام نمتجا kana nyaachisuun fedhu odoo wanni kun haraam jechuu arguya tanaaf hin kakadha jeen qarshiin lama najjabaatetii miti jedhu laakiin namtichi kun kijibaan jee yooniin ka'ee itti kenne haraam nyaate odoon laalee arguu haraam hin nyaachuu tanaaf hin kakadha jeen shuuf laa karaa inni itti laale manzaraa nuti itti laalle fi inni itti laale adda adda duuba bakki inni dhaabbatee laale fi bakki nuti dhaabbannee laallee wal dhabe duuba Nuti amma garuma kabajaa kana dhaabbannee ilaallee safuu qarshii lama maal abbaa siidha. Aboo qarshii lama ee hoo rabbi sin haa gaafatu yoo jee amma hanganuma dubbiin dhumtetti beeydaa mi laa inni maal laale amma akkamittiin haraam nyaachisaa namticha kana yaa kijibaan irraa hin qaba jee niira lama irraa hin qabu yoggaan ka'ee itti kenne haraam nyaachisuu kiyyaa miti yaa. Tanaaf hin kakadhee jeen jan duba shuuf Fiqhii akkanaa dhokattuu tana nama jajjabaa malee namni biroo beekuu hin danda'u duuba. وكان مجلس ابن سيرين مجلس محمد بن سيرين خنا مجلس خير تيسو خيريدا وبر تتلتودا وموعظة تغرسات دوبا. وقال من سوجتاو بك إساتم بك غرسا بك خيري بك دين دوبا. فإذا ذكر عنده رجل بسيئة يوهم ما تقويس برد دبتان بادر ددفيت فذكره بأحسن ما يعلم من أمره. قاري نمت كسن رابي خدبته جاندوبا نمني تاوخون أفانين أسو بيتا همتو نما تقوق إسان كاسان إني دفيت تلتو نمت كسن رابي خدبته لكي أكسن جتان كلامي أن نمت كخنا وانا كنا وانا كنا وانا قاري الرابي خا جئ قاري دبته جاندوبا بكيكم بك جبا بيخا يرو قاري ندغن دوبا. من رد عن إرد أخيه نمني ناموس أبوليس سرى همتو ديبسه رد الله عن وجه النار يوم القيامة. ربي يقول يا قيامة فولا سرى إبدا ديبسه جاندو نمي تكو كرمان نما تكو مقاسا سبرا كاسي دوبا نمتي جخنا مواتي كچلو بيت نما نغاتا ودوبا نمتي جخني مو دانتا ساتي ججا همتو دان دبتو جرا إيسي وان كان أبلو ما يدين أبلو چوبو دبتو جرتا نمتي جخنا نتي خيري ملي رتين بينو تابي وان كان ما يدين ربي يقول يا قيامة فولا خيتي را إبدا جهنم أكا فولا سنقوم نسرى ديبسه جاندو قابتو نبي دولا ديمي صلى الله عليه وسلم تبوك جنين لوزن صحابان هندي ديمانيت نبني سدي جبان خيساو تقو خكاچلو جبا دولا خنا راها فندو نمي نبي إجان أبون دندني دوبا. كعب بن مالك جنيني رياض الصالحين رتكو كرادا كعب بن مالك كن دولا خنا حافي دوبا. نبي نوغدك إيه غتاي چايا تاي سا كعب هن أجر إجاني كعب أرى إيه سخوت جي نبي صلى الله عليه وسلم نبي غري خدبا مون تاري جرا دوبا. نما هوغا دبا مي مولاتو هوغا جروس مولاتو هوغا دبا ميس مولاتو نبي تاسو كنا نما هوغا دبا ميس مولاتو هوغا جروس مولاتو هوغا دبا ميس دبين سسا بكي سابنا دا ني اگر تكاين نجير دوبا هوغا جرو بكسا جراو ني مولتا دوبا نما جرا خا يو اس جراتس يو انجرا نسلم نبين دوبا. نمني سديجان تكو خبيه جرو تكو خبيه فجرو تكو خبيه بيان جرو جان بيوماف جرو قباو جان دوبا. نمي تكو بياف جراتا بيا نما امتاف جراتا ما تاقيتي مي اونكومي نماف جرات نمني هو قاسي دبي نبي يخدوب ابلو ايسا قوتي لانه هو ميقا يرتا اتي دبمو واحد دو يرتا دوبا. نمني هو قا دبي ايسا قوتي جاني بربادا دوبا. تكو خا بيو مجرو جان حزب قطرا جاني هو امتا لكاوان ني لكاوان لكويسا خيسا نجرا وان تكون إرسو جيبا جي أولين كابو نما جرا دوبا. خانا حزب قطرا جاني نكون لا حول ربي ورا خانا ما نقولين دوبا دبيكم غاري بيدو. تكمو خبي يوم أفجرو كابو جان دوبا. أدنى من جيرانه إني نخطأ دوبا. حياة نساء هندنا ما هي دوبا. جيران ما وجد ماتورا تكون كابو ماتورو ما نما جرا دي مقرر غاري غارين تروك ماتورا خاصا قرار خا مال جنيني مخينا غرغدا وفنسان. إيه جزء غري راهي خنيمي وان دوبا سن الراهي تم مقالا خاصا ديفته برادي بتو فيه دوبا. أكنا تهنم لي غرين دوبا لا غارين تهينا دوبا غارين تهينا ماتورا تها دوبا. بكو مجير تهندتو غاري تون غاري مي دوبا. نمو ما فين ما شرسيت لا لا جمانا شرسيت نم نم نبغى فيه هيدا تونس نمو ديمتي دوبا. لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل. أقرأت مولا قريمة كعب كان نبي نقول له نيد أبي دوبا إيه سقوط كعب جنان نمتي كده قاس كده جرامو نمتي نمني قرين يا جولتين يا أمة خير ربي نم أف من شر نم نقولين دوبا نم ربي سودان خشوبونا ما مترسون سودان مكان ما بلسون سودان خبجانا ما تكون سودان نمني خبجانا ما بيخو نم خبجاو في كابو جان دوبا نمني خبجاو في كمني خبجانا ما بيخون دندو جان دوبا. هوغا نبين كعب إيه سقوط جي مال جي نمتي كده كلافو ما فيجي يا إرجما ربي أدو مرتو لفرش الرئيس ما وستا مرتو هنا تنقى مرتو نك ججب دوكا كخوفو في وأنا أما إسن برج جبا خنا جبا أدو مرتو ساد إريسة أجاوا قدي سنين جاي لفرش الرئيس هافي واتك واركو إنك أبونجرو بونا إسام بسجبر تقص كيس لفافي جي يوغا خنا تكو كجين بئس ما قلت جين دو والله دبي فكتو دبتاتي جين يا إرجما ربي نتنم تجخنا خيري ملي رتم بينو جدو وان الرئيس مدتي هافين بينو أمو هنگ إسا بينو تخيري ملي هم تتم بينو جين دو دبي فكتو جتي أچما دابي جين دو أچما هكولا غوبي دو نمني كنا كنا مشري تكمتا كيس لونان قوچا في چولونقا چلالوني بيتامي أكسوم متا دي فتا هندو بتو دو Maa usnaan jette illee hin jiru duuba li'annahu shiraaf deemanii beekaami ta biroon na ida'a jaa achuma usa duuba useetuma afaan kaayata san booda hin dubbatu duuba garuu kanaafi irdii obboleessa fi eeguun dirqama duuba namni tokko maqaa namaa ha balleessu akka garte aboo dhiisi waan kana wanni kun sirraan bareedu nama kana immoo nuti nima beeyna yoo wal diddaa qabaattan tun leelaa guddaa hin ammoo namticha kana akkanumatti maqaan fakkaanne dibuu sirrii mi dhiisi firraa achuma dhaabe gojan dhaabbate khalaas radda Allahu an wajhi naara yawma alqiyaamaa rabbiin qiyaamaa fuula isaa ibidda jahannam irraa isa deebisa jedhu dubbii jabaa bar dubbii jabaa yoggaa kana majlisi isaa akkana ture gaaf tokko isa biratti hajjaaj dubbatan jedhan duuba holaal nama tokko dhagaye ka hajjaaj dubbata hajjaaj kun qayyi shibbiri ture nama lafarraa xuruursee qayyi shibbiri dur takka maqaa taarika dhageessaniimi nama lafarraa fixe duuba dhiiga dhuge yoo janni taatu ee ba'da wafaati eegani du'e namtichi tokko hajjaaji dubbatee waa'ee isaa dubbannaan faaqbala aleehi muhammad kun faqaala sah mee nurraa usii yaa obbole ilma yaa ilma obboleessa kiyyaa dhiisi waan kana jeen duuba laal fa inna alhajjaaja madaa ilaa rabbihi hajjaaj du'e fuula rabbii isaa deemeeya nam tokko amma taa'itu mangistuu ila mara mara bichaa yoo oolee amma mal maanaa qaba Haile Sillaasee Haile Sillaasee Mangistuu illee ni jira. Haile Sillaasuma yoo zakkarte amma maanaa ni qaba kun mal maanaa qaba arrabsaa oole yoo fite la'anatullah alee jaa oole mal maanaa qaba. Waan kuteen kute namtichi dhukkaa'e yoo seenaan jiraate seenaa qara'uudha kanoo kanaami akka seenatti qara'uudha guyyuu abaaraa zakkaraa ooluun maanaa ni qaba. Maa fi mushkila khayri takka keessa hin jiru. Aboo dhiisa hajjaaj du'e jeeni. Wa innaka taqdumu ala Allaahi ati qiyaamaa rabbira dhufuu teessa satajidu ni agarta anna ahqara zambin irtakabtahu irra xiqqoo dilii ati dalayde duniyaa keeysatti ashaddu calaa nafsika lubbuu teeti irratti jabduudha min acdami dhanbin ajramahu lhajjaaj dilii gurguddoo hajjaaj dalage san irra xiqqoon tee ta si yaachiftu ta'uudha agarta aakhiraaya dalagaa hajjaaj irraa ati hin gaafatamtu duuba fuula rabbii dhufuu teeysa dilii gurguddoo hajjaaj dalage san irra xiqqoon tee guyyaa si yaachiftu guyyaa santu dhufuu taa'aya dhiisi waan namaa hin kaasin hajjaaj du'e namtichi lafee haasawaan oolin falikulli minkumaa yawma idin sha'nu yughni siifi hajjaajis guyyaa san waan isin heewasuu isin jira waan isin shaagalu ta namarraa duuba atis teetumaan shaagalta innis isaatiin shaagalaaya واعلم بيخي يا المبولي سخية أن الله عز وجل سوف يقتص من الحجاج حجاج الرا ربين خفلوا في جرات آخرة لمن ظلمهم لما إني زلمي فيها كما يقتص لحجاج أكما حجاج خفلوا ممن يظلمونه نما إسا زلم الرا حجاج زلم الرا يا آه. أتي نما زلمت جي ربين خير إسا أتيس وأنا ما زلمت سرا خفلا وأنا من زلم السيف كفلا خانا مجرم تكن أو يوم جي ربين dhawaa jee hin jenne ati amma namtichi kun zaalima jettee guyyuu isa zakkaraa oolta waan inni nama zallame san rabbi isarraa kafala atis hanga isa zallamte sirraa kafalaa yaa maal gootaa nama dubbachaa oolta dhiisi abbaa jeeni bar subhaanallah falaa tashghalanna nafsaka lubbuu teen heewasin ba'da al-yawmi bisabbi ahadin nam tokko arrabsuu fi tokko faarsunis lubbuu teen shaagalini teetumatti shaagalii jeen duuba tokkos faarsuu hin cinqamin tokkos arrabsuu hin cinqamin teetuma deebi'iya. Shari'aan Islaamaa bakka kana namaa keeysi duuba. Akka ati eeybii namaan dubbanne teenya nuu keeysi duuba. Dura tan tee galmee tee dura dubbisii fixiya ta nama dabruu dura. Wanni namaan jettu sun hundi si keessa jirtiya. Garuu kanaami kitaaba ofiin qara'u namni irra guddaa kan namaa qaraa duuba. Amala badaa akkanaa tokko qabna. Kitaaba keenya numan qaraanu duuba cubbuudha. Ajaa'ib rabbi cubbuu kana takka hayaata irratti hin garre duuba. Kanamaa yoo qara jenna afaan keenya faxina qarararara takkuma jalaa qabne gubbaan baafna duuba. Keenya geenyaan arrabni nu hidhame duuba. Darajaa qofaa ofi of dhaaduu qofa yoo ta'e ni qaraana sana. Eybii teenya hin qaraanu abadan. Gaarii mi akka inni duuba. Namni yoo eybii ofii arge ta namaan argu jedhan duuba abadan. Yoo ganta namaatiin dubbate jette teetu si dura taa'a duuba. Ufiifuu takkasii 100 ka qabdu garta achuma firaa dhaabbatte khalaas. Nama ufiifuu akka gara hin qabne ta namaa dhaqa achuma usta duuba. Qadrii ufii beekuu dhabuun waa'ee namaa keessa nama galcha duuba. Aboo teetuma shaagali ta namaa fira. Wakaana izaa jaa'ahu rajulun muwaddi'an fi safarin hogga namni tokko itti dhufe ibnu siinaatti safara deemuuf itti dhaammachuudhaaf qaala fi tijar naggadaa ka deemu qaala lahu yaa bna akhi ittaqillaah rabbi sodaadhu jaan sheekha kanaaf naggadaaf biyya takka dubaay dhaquu deema yoo jeen ittaqillaah jaan duuba rabbi sodaadhu. Waxlub maa quddira laka min xariiqin halaal. Rizqii Rabbi sii katabe karaa halaaliin barbaadii jedhaan duuba. Namni kuni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rizqii isaa galmeeysee jaa duuba. Namni duniyaa irra jiru rizqii ni dhaba. Wamaa min daabbatin fil ardi illaa cala Allaahi rizquhaa. Rabbiin rizqii ni irraanfannee bara. Odoo garaa haadhaa jiruu rizqii nuu katabe duuba. Karaan rizqiin nama geessu karaa halaaliinis ni jira, karaa haraamiinis ni jira duuba. Karaa haraam hin deeminaa, karaa halaalin rizqii barbaadadhaa jee karaa halaal nuu halaalchee, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-ribaa. Karaa halaalin akka rizqii barbaadanu nu godhe. Aboo waan Rabbiin sii qaddare san karaa halaalin barbaaddadhu ja'ani. Wa'lam beeki annaka in taxlubuhu min gayri xillihi, yoo karaa halaalirraa gortee karaa haraamin horii kana barbaadde, lam tusib, argachuu hin dandeeysu, aksara mimmaa quddira laka, waan Rabbi sii katabee olii jeen duuba. Laal, amma karaa haraam hin deemne jech waan nuu katabee ol fiduu hin dandeenyu duuba. Idan maaltu nurra jira? Rizqii barbaaduun dirqama Rabbiin ummatarra godhe. Amantiin Islaamaa bakka kanatti gahee guddoo qabdi duuba. Ammoo rizqii karaa ittiin barbaadan karaa halaalin akka barbaadan goote duuba. Hujii hogga barbaadannu amnuma dura seennu karaa halaalin haa seennu duuba. Wanni nama eegalte nama hin dhiiftu duuba. Namni tokko yoo karaa malee waa eegale, waan sanirraa buqqa'uun nama dhiba duuba. Namni naggada sijaaraan eegale hin dhiisuu hin danda'u. Siwaa kan eegaluu gaarii, loozaan eegaluu gaarii, jabloo eegaluu irra duuba. Katabi tanaan maa seennu. Hogguma dura hojii barbaada manaa baatan gatiin silleen haa xiqqaatu. Halaal ta'uu laalaa malee galiin laalinaa duuba. Katabaa kana abshiru, waan Rabbi isinii qoode malee hin fuutan duuba. Wani na seenu kun halaali moo haraamii qofa irratti xiyyeeffachuu barbaachisa. Guddoo moo xiqqoodhaami? Meeqa namaa kafalan jechuu irratti hin xiyyeeffatan. Maal namaa kafalan, waan akkamitti kafalan waan jiru xiyyeeffatu. Kabizaat xiraat. As laalan abshiru, rizqii Rabbiin namaa kennatu. Beelonni jedhanii mar'imaan dheedhii nyaatanii jedhan duuba. Rizqii jecha biyyaa baane, salaataaf hin dhufne jedhanii bakka argan hin seenan duuba. Rizqii fi mi'a biyyaa ba'e namni Rabbumaa oofe akkanuma duuba. Kuni qadaruma Rabbiiti duuba. Rizquma inni nyaatu, qooda isaa, qubsuma isaa Rabbiin as godhe duuba. Namni filateetii mi? Karuma Rabbi isaa qoode irra dhufe malee akkanumatti samiin bubuune akka urjiiti duuba. Akka itti dhuftan isin hundi ni beektan. Izan halaal irra xiyyeeffatu duuba. Yoo karaa haraam deemtes hanga sii qoodee ol hin argattuu jeen duuba. Karaa haraam yoo deemtes xiqqoo halaaltu guddoo haraam irra caala duuba. Xiqqoo halaalta Rabbi barakaa sii godhuutu guddoo haraam irra caala duuba. Aksara mimmaa quddira laka. Eega biyya tana dhuftanii amata meeqa lakkaawwachuun ni mala. Namni isinirra yeroo dheertuu tures ni jira. Namni takkaa rizqii isaa karaa haraamin malee hin barbaadinis numa jira. Ka halaalirra goggogees numa jira. Mee namtichi karaa haraamin barbaade sun darajaa qabeenya irraa amma darajaa kamirra jira? Asmachinoo wayis laakinoo? Darajaa kamirra jira amma? Laala kaa jarra jarribu umriin isaanii bar tajribaa geessee bar haraam dalage haa jennu haa. Waanuma Rabbi dhoorkee dalage, khamrii gurgure haa jennu. Nagganni isaa hayaan isaan ta'e mee maal harkate amma? Hangam takka guddaa mallee isaa amma? Maaltu jira? Ka ijji walii hammanu hamma laaf Rabbi dhabda, atis ittuma jirtu gosan atis nyaatumatti hin jirtu. Maal dhabde atis? Alhamdulillah, ni'imaa wallaalle malee maal dhabne nutis? Nagaan nyaatu jira, subhaanallah. Ka dhangaggaa'uu fi ka mi'aawuu fi ka hadhaa'u jidduu hunda nyaatu jira duuba. Waan namarraa dalasiisu irra dhuynee caccabsu jira duuba. Garaan guutamee waan namarraa dalasiisu itti dhuynee daf godhu jira dirqitti. Maal dhabne? Alhamdulillahi rabbil alamin. Akkanaan laala, ija tanaan laalaa duuba. ولقد كانت لمحمد بن سيرين مع ولاة بني أمية، موتة بني أمية خنا isinirra hin dhaaba. Yogguu yeroon geesse naa himate, yogguu yeroon geesse kubbaariina jedhanii bara ijoollee yaa'u waa lama wal bira oofa. Ati anuma akeeke abdoo waggaa bira geenye. Adaada. ولقد كانت لمحمد بن سيرين مع ولاة بني أمية. Mootota Banii Umayyaa kana wajjiin mawaaqifu mashhuuda, ejjannoo ragaa qabdu san qabaa jedhan. Sada'a fiihaa bikalimati alhaqqi, haqa dhoosee achi keessatti, wa akhlasa nusha lillaahi wa lirasuulihi wa li'a'immati almuslimiin, muslimtootaafis nasihaa yaadee ikhlaasan keessaa bahee jedhan duuba. Mootonni kun hedduu sheekotii azaa godhan duuba, firdii hin taane afaanii baasuu fedhan duuba, karaa ofii fedhan oofuu fedhan duuba, ajandaa isaanii irratti sheekotii gurmeessuu fedhan duuba, akka gartee wa ulil amri minkum jee daliila itti fiduuf gartee akkas barbaadan duuba. Kanaatu cinqii godhaa ture Muhammad bin Siriinaa fa'a. Yeroo kana Muhammad bin Siriinaa guyyuu hogga jara kanaan walitti dhufe, mootota kanaan ejjannoo jajjabduu ejjatee biraa baya jedhan duuba. Takkaa jalan laafne, takkaa karaa sarraan mayne. Izzatul ulamaa jedhan. Ulamaa'iin hogguma bakka tana dhabe fashale, rabbii wal dhabe duuba. Yogguma bakka kanarraa qaaree nama jala deddeemu seene duuba. Kana jaalachiisuu, kana jaalachiisuu, kana jaalachiisuu seene, khalaas, miizaana rabbiirraa dhawame duuba. Khalaas. Rabbiin akkanumatti akkuma nama akkuma uummata birootti ofirraa dhiise duuba. Subhaanallah, bakka hamtuudha duuba. Min dhaalika anna Umar bin Hubayraa, Umar bin Hubayraa dhiyoo sana isin qaraaseen ture, Fazaarii jedhaniin, rajulu Banii Umayya al-Kabiir, dowlaa Banii Umayyaa keessatti nama bakka aangoo guddoo qabu. Wawaaliihim ala al-Iraaqayni, laal, Iraaq Basraa fi Kuufa irratti amiira ture, Faarisillee. Ba'asa ilayhi yad'uuhu ilaa ziyaarati, gaaf tokko na ziyaarii jee Muhammad bin Siriinaa kana yaame. Na ziyaariin tun keeysi ziyaaraa khayriitii miti duuba. Ulamaan Islaamaa nama hulaa mootota irra deddeemu ilmii wadduu irraan qaraan ture duuba. Nama guyyuu bakoraa qabatee bakka mootichi deemaa oolu ilmii wadduu irraan qaraan duuba. Li'annahu achi deemaa ooluu saniin amantii hir'isuu isaa sodaatan duuba, shakkan duuba. Subhaanallah, ilaa haddii kana shakkan duuba. Li'anna wanni lamaan kun walitti hin deemtu duuba. Asitti deemaa ooluu fi filmaan walitti hin deemu duuba. Tokkorraa xiqqoo akkana daf gootu malee tokko hojii deemu. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Yabbles dubbe jaba. Ni yaame, ni dhaqe duuba. Wamadaa ilayhi wa ma'ahu, ilma obboleessaa tokko fudhatee wajji dhaqe. Falammaa qadima alayhi, hogganii dhaqe, rahaba bihi waalii, itti gammadee, maasha Allah, baga nagaan dhuftan jee, wa akrama wifaadatahu, hedduu kabaje, wa rafa'a majlisahu, teessoo isaa ol fuudhee hedduu kabaje, wa sa'alahu an kasiirin min shu'uuni diin, waa'ee amantiitii fi waa'ee duniyaadhaa hedduu gaafate duuba, waa'ee diiniis duniyaas. Summa qaala lahu, kayfa tarakta ahla misrika, warra biyyaa kamit dhiifte, warra biyya teetii kamit dhiiftee biraa dhufte yaa Abbaa Bakrii? Warri biyyaa nagayaa, odeessi, biyyi nagayaa jeeni duuba. Ummata kamit dhiifte, ummanni nagayaa jeeni. Qaala jeeni, bar taraktuhum wazzulmu fiihim faashin, ummata dhiisetin biraa dhufe ka zulmiin isaan keessa wal geesse, wa anta anhum laahii, kaati isaan irraa dagatte jeen duuba. Ummata ati irraa dagatte jeen. Bargaa kun amira waaliidha bara, nama naannoo Iraaqii fi Iiraan kana wali bulchu namtichi kun. Ummata ati irraa dagatte, silaa ka eeguu qabdu, ka zulmiin keessa wal geesse kanan dhiisee dhufe jeen duuba. Tana gaa wanni isaan jibban hunoo. Tana jibban gaa. Faghamazahu ibnu akhiihi, ilmi obboleessi isaa ka bira jiru kun qeensan tuqe sheekha. Sheekni goolii seene jedhee rifatee, egaa dubbiin akkanaan jedhee bara afaan portokoolaa haasoo qabate, lakki, biyyuma rabbii nagaa milkii jee, namni wal bulchiinsa keessa bulchiinsa bareeda akkas fedhan, sila akkas kijaan namni asitti bakka kijibaati, bakki zulmiin ummata keessa guuttee, ati waan ummataa quban qabdu, biyya maal na gaafatta jee. Mucaan fiigee qeensaan tuqee jan, jaarsa qeensaan tuqe. Maaliif? Li'annahu intabih jechuu. Faltafata ilayhi, sheynu achuma laalee, waqaala jeeni, innaka lasta alladhii tus'alu anhum, gurbaa, ka gaafatamaa jiru sii miti, wa innamaa ana, ka gaafatamaa jiru ana, hin sodaatin abbaa jeen. Sheekha jayidha bar, subhaanallah. Egaa ka gaafatamee deebisaa kennaa jiru eenyu? Sheekhaa mi wayi mucaadha? Sii miti bar, anaa deebisaa kennaa jira jeen, ati na qabuun jigame teetumaa ta'atumaa sin ga'e jeen, subhaanallah. Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Ka waan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa. Gabbartii biraarraa karaa Rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaati. Ta keeysatti waaran tan aakhiraati. Warri wali qabatan duwwaa keeysa galan. Ka siif.